Ilaamee Oromoo ko qeekee gubbaarratti yoo taate sooran laatti akka dhiyeetti nafu obsi hanga guyyaatti dhalli boriif abdatte afus karaa gubbaatti kanat ofitti qabde sitti ta'us qoraatti naaf obsi Oromoo ko ol kaa'i seenaa ta'a kanat arra dhangalaastu kun gatiin dhiiga kee hin ba'a. Iyyeessi karaa biraa waamtee hayyuu taasiste yartuun galata hin beekne yoo gatii si baasiste obsi hanga guyyaatti obsi gumaan kee hin ba'a kanarra taate marti caafadhu ol kaadhu galmee seenaa gubbaatti kan harki kee guddise sitti taatus alagaa hundeen kee yoomuun badu ittuu caalee dagaaga warri abbaan arma muree arra si kuttus mormaa azmaariin farsoo quuftee machiin of seetus kormaa sanyii kee daguuguudhaaf dubbattus wanta kumaa ati silaa miliyoona addunyaa guutuus suma garuu Oromoo ko kan hunduu nutti qoosuuf da'oo godhatee caakkaa wanta nu hajjeessu homaayyuu hin qabnu yakka tokkummaa soo qabaanne kan ijaaruutiif diiguu silaa qalamuu miti qaamni keenya iyyuu hin dhiigu nu maqaa walii baasnee ijaarraan paartii dhibbaa alagaan immoo seenee nurra keeyate jilba nuti akka jaldeessaa yoo wal qoqqoonnu garee mee maali gaafawaansaa kunoo salphina malee Oromoon homaan dhabne haayyota danuu qaba garuu maal godha danuunoo gara quufetti daba mee wal waami Oromo tokkummaan dhaabi siidaa hanga andaara lafaatti mootiin addunyaa siidha inde gandummaadhaan wal qoddee waliin moggaasin maqaa tokkummaan bu'aa qabaachuu kan nuuf dhugoomse waaqa waan biraa gochuu dhiisaatii gattaa kana yaadaa gaafas Afrikaatu furmaataaf nu barbaada homaa deebiin argannu amma kun hin taanetti birmataa dhabuuf jirra kufnee bakkan kaanetti biyya keessa kan jirtan yookaan ala teessanii ciniinnadhaa liqimsaa qabuun qoricha keessanii liqimsi ta'a